Barbaadde hagangalattu, yoo barbaadde live miti, waan barbaadde gootu, anatti share godhinaa. Walumaa galatti akkanatti wal biraa galle. Anaaf uummanni miidiyaa kanarra yeroo isin awwalee waliin galtu share natti gootan maala godhudha? Anoo geeman taphataa jira. Gaafan gastiisii irra galee saarraa koo dhiisi jedhu, amuma beellamaa taphachuu qaba jennaan, lakkiin boon saalfachuu kee hin barbaadu. Giiftii koo akka ergasii taphadhee giiftiin qabu silaa si taphachiiseen hawwii keessii guutaa, dhiisi jennaan gastii galanii jechuudha. Mucaadhaan taphadhu, inni ofii taphataan jiru jedhanii. Hayyee saarraa, ummanni taphadhu siin jedhee taphadhaan si dhowwuun numne. Saarra, asirratti ati sabiyyiidha, ilmoo kootiif oola. Wantan sitti godhu hundi bor ilmoo durbaan argachuu hawwu sanaaf oola gatii ta'eefi si dhowwuun numne. Wallaahi warra dhufee anaan saarraa live irra jirti, saarraa lakka walee wajjin jirti, saarraa lakka godhaa jirtu maala godhu? Ani utuu saarraan ilmoo nan dhalche taate, dhageessanii, saarraa ilmoo nan dhalchetu taate, wallaahi waanuma amma dubbataa jiru dubbadha malee maal haadha kee, maal abbaa kee hin amanu. Ani mucaan mucuudha, burjaajessuun barbaadu. Bor gaaf tokkoyyi wanni nu baay'ee Gaafa jalqabaa yeroo ani miidiyaarra yerooti silkiin harkaa fuutu maaliif silkii qoy qoy mubee. Dubbadhu, dubbadhu, waan barbaade amma bakka dhaabeera, dhaabeera. Gaafati silkiin harkaa fuutu maaliif harkaa fuutee? Maaliif harkaa fuutee? Silkii maaliif harkaa fuutee maali jettaniittu. Inni ani awwalee wajjin taphadhu, inni ani maal jedhu immoo jireenya dhuunfaa kootiif isin hin galchu tokkoffaa. Isa kana isin hin galchu. Isa mobaayilii harkaa fuuchuu maal jechuun immoo ani ofii goote of danda'een jiraataara. Mana mubeen jiru ani kilaasii tokko namni jara saadaa biraa of danda'een of ta'ee jiraataara. Kanaafuu ennaan wanti isin galchu hin jiru jireenya mataa kootii keessa. Saarroo koo, yeroo join godhe, yoo rabbi jedhe, yeroo join godhe, yoo jarri mubeen dhufeera jedhanu ilaalni achi ani yoon qabaadhe support si godhaa akka nama tokkootti. Yoon dhabe ijaanan si ilaalaa. Yeroon dhufe gastii nan galchitu iyyuu an taphachuun dhufa. Saarroo koo, ormaa bira iyyuu nan naqa, atamaanaa kooti. An kana booddee oti miidiyaa lala paakkaawutii paantii uffattee dhufte yaa zoo jette, ani naasoo warabbal arrabni koo jedhamu sitti hin hori'u ishee nan sodaatin. Giiftii koo, maaf tasaa akka maafan diina siin ta'an? Oromoonoo geemii taphataa raawwii isaatii farankaa guurrataa jira. Taphadhu siin jedhan miti, taphadhu. Namoonni mucaa kana geematti jabeessitan eenyuun akka taate maqaa keen beekaan. Wanni saaraan kanaan dura banattee jirtu kun an harkaa jira. Kanaan dura, amma garuu harka hin jiru. Kana booddeen harka hin jiru. Wannan takka taattalee mataa kufadhu hin jiru. Namoonni faa oliitti hojjetaa jirtan, namichi sun si beekaa. Namichi suuraa kaaftee faa mucaatti deemu, mucaa biyyitti waa meeqa gootu sun narka jira. Eessa abbaa keetiyyuu narkaan nattu gaafa rakkootiif lafa kaadhe. Warri mucaa kana geematti jabeessitan, Mubaarak taphataa jira, taphadhu jettan, akkasiin miidiyaa irra baatee akkana taatu, akkasiin maaltu siin galchi? Maaliin ta'ee ani sanna dhibee man Jecha saarraa, jecha tamma jedhaa jirtu laala. Wanta na dhibee. Saarraa, akka nama si jaallatutti jecha tamma fayyadamte. Maaltu hin galche uummataan jette? Wallaahi uummata hin galcha waa'een keeti. Bareechee uummata galcha. Yoo galche maafan hin taphanne, maafan hin taphanne? Taphachuu koo maafiyyee akka nama jireenya koo beeku. Ilmoo keessanii isiniif haa ta'u. Wannan jedhu akka nama gubate tokkootti ilmoo keessanii isiniif haa ta'u. Warri mucaana jallisaa ta'u. Inafu immoo harri duniyaadha, boraa kiraadha, du'aaf teenya. Yoo ilmoo qabaanne ilmoo argachuun keenya oolu. Akkati saarraadha. Hawwite rabbi ilmoo keetii siif haa hawwu. Kanan siin jedha. Ishii kanan si warri immoo keessattuu ijoolleen keenya gadi baatanii silkiin kennamuun malee Oromoo nutti birmadhaa. Oromoo nutti birmadhaa. Saarraa silkiin Aannan aleeffadhe salaa. Saarraa silkiin kennamu malee jiraachuu hin dandeenyu. Silkii itti kennuu qaba Mubaarak Musammaa, intala Oromoo geessee kairoo tukkaamsee ajjeesaa jira jettanii silkii itti isinii kenneen deebi'ee deengata ji'a 3n booda. Biddeen keessanii haa taa'u, ilmoo keessanii rabbi baasee naa agarsiisu. Anis immoo waanan saarraadhaa oole rabbi anaaf ilmoo kootiin naana baasu. Galatoomaa, ulfaadhaa. Saarraa koo, hadhaa kaasee kilmaa tokko maqaa kee miidiyaa irratti hin kaasu. Ishii kilmaa hin sodaatin. Kilmaa tokko saarruu, salaamu alaikum. Yoon geemisitti argate taphadhu anaa wajjinu. Yoon dhufee gastii galuu barbaades nan saalfachiisinii na arrabsa yookiin waan aan jedheette dhiiseera hadhaa kaasee. Gastii argadheen taa'ee decline na godhama. Mana sii dhaqee akkuma gastii nama biraa seenu naan seenu decline abbaa na godhu hin beeku. Mooditarri illee godhame narraa fuudhameera. Maaliif handiina ta'a? Akkasitti quba qabaadhaa. Yeroo inni dhaqee mana si joo hin godhe mubeen dhufeera mubeen dhufeera hin jedhinaani. Ishii mubeen dhufeera mubeen dhufeera hin jedhinaani. Isiin of dandeesseetti dhugaadha. Mana qabatteetti dhugaadha. Ana maqaa koo nana rabsinaa miti immoo amma ajandaa godhadhaa dhaqaati. Mubaarik Saaraa maal godhe waan barbaade silkiitti kennedha amma immoo. Ni jettu hin jettanu hin jedhamu nyaara qabdanu. Isin warra nyaara hin qabne. Silkiitti kennee mucaan akkana taate maa dhiiftanii dhuguma. Akkam irraanfattan si yaada ajandaa isinii kenneera. Gareen tokko immoo ka'aati uummata nyaara hin qabne moluudha gatii taatanii dhaqaati silkiitti kennee mucaan akkana taate jedha. Isinuu isin ittiin kaate wanni isin natti toltu iyyuu haqaafan jaalladha isaarra. Gaafa inni silkiin harkaa fuudhu isinii jettee kaate yoo danazii taatan malee danazoo. No, isaa miti. Wanti jarri barbaadan maali sila? Hin beeku ani. Nama walitti buusuu. Hojii jaraa moo nama walitti buusuu, jireenya nama dhowwuu, nama arrabsuu kanuma. Kana hojii jara. Akkamma isaa rukoo. Ani haasaa irra dibuu hin jaalladhu. Ani haasaa akkas fakkeessuu hin jaalladhu. Ilaa fakkeessaa keessan lafa kaadhaa. Wallaahi. Saarruu koo gara kootii lafa hunda lillaa hadaraa obboleettii koo saarraa koo yoo inni akkasuma hojjisee jiraate. Kan lammata wallaahi dhaadhaa wallaahi wallaahi kilmaan kan saarraan gaariidha yoo jechuu ta'e malee ati gaarummaatti naa oolte. Shaayinaa danfisaa turte. Mana keessa si ergataan ture. Akka haadhaatti nyaata uwwiftee naa kennaa turte. Ta'ii firiijii keessa ani yeroo live irra jiru fa'aa namni shaayinaa fidaa ture isiidha. Saarraa ta'ii shaayinaa danfisa. Saarraa jedhaan ture. Yoo zanni natti badde afoona lillaa saarraa koshi yoo rakkatte bakka obboleessi barbaadu ansi jira shi saarraa. Bakka Allakkii qoy an kolfee xabe. Anni na dhibe. Qoy Saaraa Eegaa Mubaarakii ammas. waa gaafa Saaraa obsi Saaraa obsi. Ani illee dhuma irratti waa'ee bilbila harkaa fuudhuuf itti kennu kan irratti waan jiru qaba. Utuu Mubaarakiin waan gaafatin warri Mubaarakiin jalaa Awwalee jalaaf Saaraa jalaa August 10 adeemaa jiru tapha beellamaa harkan keessaa sa'aatii 4 akka Itoophiyaatti qaba. Namni kamiyyuu narraa nafinaa. Mubee na dhageessaa? Dhagaan jira tokko. Waan namni si waamu fakkitti Saaraa gaafa isin Awwalee waliin taphattu anuu fayyee illee kee utuu ati hin dhufiniin duratti waa'ee kanaa irratti deebisee biyya garuu waan si gaafu hin qaba. Namni waan inni Mubaarak Mubaarak jedhu hin dhowwuu Mubaarakii akkam Awwalee waliin taphatti waan jedhu qaba namni. Ati isa jedhu waliin taphatan kana ija kamiin ilaalta? Ija kamiin ilaalta? Mubaarakii waan akkanarraa eeguudhaaf itti fuudhu. Yoo isiin Awwalee nan jaalladha jettee bira dhatte ana maan na laallata obboleessu. Maa mana gabbanii. Saarraa. Kanaaf Awwalee waliin taphattu dhiiftu. Ani ammas taanaan qoy tokkoffaa wanta sitti himu. Saarraa. Saarraa. Guyyaa tokko Awwaleen kiristaana ta'eera yookiin immoo Awwaleen jaallatin. Waa'ee Awwaleef si gidduu galee beekaa? Galteen beektu garuu immoo Galus kana ani booddeessa. yoomuu bee biraas galteen beektu dhugaa keetii. Ani jechuun akka mubeen akka obboleessaattis akka maalitti iyyuu Ammas ammas taanaan ammas akkasumatti dhaabbadhu. Obboleettii koo. Malee waan biraa isinitti hin fakkaatin yeroo itti wanta hundaaf iyyuu bakka ani maal Abshir. jedhama. Ilaa Saara kun Mubaarik amma wanta si gaafe si Tokkee waan jedheera na namni ati gaafatan bakka. beetan ijoollee koo Oi. follow godhaa. Ishi. Tokkee qoy al tokko tokkummaa. Qoy ishi Awwalee koo qoy obsi Awwalee. Mubeedhaas Awwalee jiru koo. haasaa miti isa tamma godhatte godhachuufani. Mubee gaa silaa ati busy dha dandeessee viidiyoo naa hojjechuu hin dandeessu waan ta'eef warri mubee jalaa mubeenis ji'aaf guyyaa 10dha August 26 akka Itoophiyaatti halkan sa'aatii 4tti game iin qaba waan ta'eef anarraa sin hafina. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Mubee abbaa Saaraa abbayyoo koo umriin kee naaf dheeratu naa jiraadhu. Ayyee gara yaada adda deebi'a. Ayya Awwalee. Aya. Ilaa Mubaarik waan si gaafu hubadhu. Waan namni ittiin si waamu tokkotu jira. Maaf ija kanaan ilaala jedhu yeroo isin Awwalee waliin taphattu yeroo isin Awwalee waliin akkana taatu maaf Mubaarik ilaalaa jedhuma si qofatu dhageera akka kiyyatti. Ati ija kamiin ilaalta waliin tapha jira kana ani ija kamiin ilaalta jechuu barbaade Awwaleef Saaraa waliin taphachuu jira walitti dhufeenya cimsaa jiru baay'ee sana ija kamiin ilaalta? Obboleessoo. Gaaffii bareedaadha. Ana moo isa jala bade? Isaa kun nyaadha. Itti fufi deebi'een jira itti fufi. Obboleessoo walitti dhufeenya jarri miidiyaa irratti qaban kana miti keessaan yoo wal quba qabaatani. Ani waan na laallatu hin qabu kana booda. Maaliif saarraa miidiyuma hin dhowween. Miidiyaadhuma waan jedhamu hin dhowwee dhawwadhe akkanumatti. Saarraa miidiyumti hin ta'uu jennaan maal abbaa isaa si dhowwaa? Ofii isaatii shaqqalataa, ofii isaatii hojjetataa, ofii isaatii giiftii ammaarrataa si dhowwaa jedhame yoo kana naananii anuu $100 obboleessoo torbeetti argataa jiru. Yoo kana naananii guyyaa lammaffaa siin geemii jammartetti tiktookii si irraa fuudhee laayivii ittiin seene asuma irra taa'e achumaan irraa darbateesi kolfaa turtan hundi keessaniyyuu. Yeroo nani bakka birrii dhaqu $120 jira. Akkana rabaako bakka xaabee lamaa jettee mucaan dhugaasii jedheen dhiise. Bolees jajjabeessaniif. Hayi. Kanaaf ati adeemsa siif awwalee gidduu jiru ati nan ilaallatu jetteetta. Oofeedhaan wal jaallatanii wal dhiisanii nan ilaallatanudha yaadni kee. An tokkummaa Ani amma isa waa'ee jaad kan dhuunfaa namaa maal Saara al tokko qoy, Saara al tokko. An tokkummaa wanti na dhibu. Waan namni jedhaanii jiru. Tokkummaa waa'ee geemii irratti qoy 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 qoy. Waa'ee geemii irratti. Giiftarri taphachiisu giiftara keenya. Giiftara kootu taphachiisa Saaraa yoo taphachiisan illee. Maaltu jara gubee jedhe. Taaptaabiin godhanu copy linkiin godhanu mubee jala ta'anii komantiidhaan mucaa mataa fuunaan komantii cufattee taphatti. Ijaan ilaaluu dadhabanii isa namni gaariin namni laphee nagaa qabu support godhu. Ijaan qofa ilaaluu dadhabanii maraataa jiru tokkummaa. Oi sana dhiisa awwale sun rakkoon qabu. Waan Sana nan miti. kana dubbiin asii maal Waan kennee Mubaarakiin komatan hin kaase. Ani waan namni ittiin Mubaarakiin komatu hin kaase. Waan namni ittiin Mubaarakiin waamaa Mubaarakii jedhu sanan kaase an sii galee. Mubaarakiin Qoy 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 tokkummaa. Ani mana mubeen jiru wanti sii galuu qabu. Of ta'een of danda'ee jiraataara waan hin barna barbaachisu hunda godhadhee. Tokko jedhu. Lammaffaa immoo ani inni kun dhimma dhuunfaa kootiitii taphadhee dhiisee amma maaltu rakkoo fidaa rakkoo wanta kana irratti fiduu fi wanta mubee irratti kana rakkoo fiduu irratti. Sarraa buuftee ta'a sarraa koo. Ittiin teetti tarsitee kala kana booddee. Yaa ana waan namni jedhu malee an kanan jedhu utuu anaatiin jedhu ani numan jedhus jechuullee karooran qabu san namni jedhu san dhaga'e san an gaafe malee waan jedhamullee miti. Waan Mubaarik kaase tokko ni dubbadha waa'ee bilbilaa irratti. Mucaan kun yoo bilbila qabatte malee jedhaa turre naa qabne. Amma harkaa fuudhi muu yoo deebine jenne nuti garbicha malee namaa miti jechuudha. Sini galee yoo immoo amma harkaa fuudhi jenne gaafa duraatti kenni jedhaa turre qabattu jedhaa turre amma immoo harkaa fuudhi yoo jenne nuyyuu saree wayitii jechuudha. Nu hidhuu qabu. Mubaarik kana keessatti ani iddoo dhugummaa dhugaa dhaabbachuu qabna. Dhugaa dhaabbachuu qabna. Qoy qoy Gaafa qoy Mubaarik bilbilli maaliif narkaa fuudhamaan jedhee an Hin bilbilli. fuudhamuu jedhe sarraa koo. Hin fuudhamu giiftii koo. Hin fuudhamu. Qilleensi Waan amma raadde moo. Giiftii ana. Qilleensi seeraan hojjetu jedha tokko gara aseetta dhugaa itti baafan rabsita baa. Okay, gara yaadaatti gara deebi'u dhugaa tokko Mubaarikii ba'a. Dhugaa tokko hin ba'aaf. Mirga isheeti amma fakkeenyaaf nan jaalladhe hosii nuun jette hosii awwalettan neeruma jette Mubaarikiin rukutii dhowwu jechuun cubbuudha. Mubaarikiin dogoggoree Mubaarikiin hin dhowwan. Yoo isin awwalettan heeruma innaan Mubaarik rukutee dhowwuu hin qabu itti duulee dhowwu hin jedhu. Yoo isin awwalee waliin taphadheette Mubaarik maal godha? Maal godha? Dhiisee jireenya isaa jiraachuu dandeessa. Harkaa miila hidhee taa'e jechuu hin danda'u jechuudha. Akkasitti hubachuudha. Mubaariktu maaliif gad lakkise Mubaarik maaliif gad lakkise irratti akka koo irratti ani Mubaarikitti murteessu afaanuu na qabdee kaate anuu gara kiyyatti bifa tokkos ta'e jecha badaa tokko hin jedhu saaraadhaan awwaleedhaanis yoo fedhan wal jaallatan yoo fedhan wal dhiisan ijaan nan ilaala. Wallaahi wallaahi sanni kiristaana ta'e sanni maal ta'e takkaan saarraadhaan saarraa waleen hin haasa'in dhimmi ani ilkaa fuudhe dhageessa miti dhimma walee miti garuu awwalee bira dhaqanii silkii warra achumaan gadi ba'ee warra koonaa fidi isan natti kenne isanni kana hidhe isatu natti gurgurate birrii haadhaa dhossuu jedhee jedhe wallaahi ani kaan hin awwalee akkamittan ilmi tola abbaa qabdu nama shari'aatti nama islaamaati yoo shari'aa guutuu dadhabu islaama tokko akkamittan intala abbaa qabdu ani nikaayidha inni achumaan miira keessa galee yoo taalee wanni inni naasofne hin jiru. Isatu saalfata malee inni saalfata. Wanta hin jedhee hin jiru. Waanuma jirtu hin dubbata. Inni garuu maal jedhameen bilbila harkaa fuudhee akkasii ati kiristaana taanaan jedhame. Lakkii bu'an sanaa miti. Kanuma. Awwalee waan Mucaan jalaa dadhabsiiftan iddoo tokko mangaa bakka. Mubaariktu dubbate malee mucaan danuu hin dubbanne bare Mubaariktu dubbate biyyan jirtu ati. Saaraan ga'u hin dubbattaa? Akka muudii nutti qabatte hojjettii abaaramtu. Maa sa'aatii geemiin nutti ga'e? Akka ilma quuftee wala ilma quuftee bakka. Quufamaa kun. Yaada wayii kennu. Tuffataa jirti. Mubaarik kan gafa keetii anallee dhiisii yoo na rakkoon qabu Yaada wayii kabaji kennu. malee. Yaada wayii kennu. Maa mubeen takkaa geemii nan dhowwuman. No jechuun. Yaada kennu kana Mubaarak yaada kennu. Yaada kennu yoo jettani. Kenni mubee. Gurbaan kun uumamumaan shayxaana. Maal Yoo jechuudha? maal jechuudha wal beekna kaa. Uumamaan shayxaana. Ana caala shaaxira. Wallaahi ana caalaatti shaaxira. Sirrii galee. Ana iyyuu gorsaa ture. Akkas akkasii akkas akkasii akkas akkasii jedhee. Yoo inni haala kanaan itti fufee mucaa kana gara ofiitti hin fudhatin Mubaarik maal jedhe jedha nagaatti. Wanti tokko hin godhamu mubee kun hin ta'u amantaadhuma siitiin jiraatti na amani. Wal jaallannaa wal jaallannaa isaarraa ati amantaa keetiin አንቺም በሃይማኖትሽ እኔም በሃይማኖቴ Akkas. ፓ waan haaraa nu fidan uummatoo ta'eera bakka. Mubaarik ergaa amma Mubaarik dabarsa gaa dhageessaniittu an baasee dubbachuun dide garuu waan Mubaarik baase kana natti illee mul'ateera dhugaa dubbachuu fi mubee wanna tamma jette sirriitti akka nama akkana eenyu keessatti of ilaallatu ta'e keessatti natti mul'ate garuu an baasee Rakkoo dubbadhu. qabu tokkummaaf mubaariktu jedhani jechuun awwaleef saaraa jedhanii miti. Inni amma jala gangalataa jira fi galee mataa raasaa akkasii hojiin isaa. Kondom. Akka nama xonqaayii dalaguutu gaggalata yeroo gaggalatu. Egaa amma maa inni as amantaa keetiin anis amantaa kootiin jaalalli keenya taa'u garamitti deemaa isa jedhu immoo think of think jedhee obboleessi. Jaalalli gara jaalalaatti deema ka eessa deema sila. Dubbachuun dhiise malee waan nama Mubaarik darbatee keessun natti mul'atteetti. Baay'een keessatti of arge garuu hin dubbanne ani nan dhiire beektu. Mubaarik Namni nu gargaaru namni gargaaree immoo geggeessaa godhe eenyu ni beektaa ammas tokkummaa. Ijoolluma keenya kan islaamaatu geggeessaa godha. Maaliin? Amma mucaa dhaqanii inni silaa karaa barbaadaa irraa mucaa dhaqanii tuttuqaa jiru. Komentii cuftee taphataadha jirti. Sheexantichi maal argitee jedha. Galee argitee ijoollee keenya jedha. Cunqurfamaa deema. Namni gargaaree mu geggeessu ijoollee keenya islaamaati. Mubaarak maal jedhe jedha. Kanaa jennaan alaa kun gorsa gaarii arrabsuu adiisanuu tuttuquu adiisanuu. Mubaarak maal jedhe kan gargaaree ilaa mucaan kun yoo deemte ijoolleen arrabsaa jirtan maqaa islaamaatiin itti gaafatamaan isinii malee wallaahi itti gaafatamaa. Callumeedhaa jaallalaan arrabsinaatu. Ilmoo durbaati ilmoon durbaa keessattuu gaafa guntu taphaafte assalaamu alaikum. Nan qabinaa manaaman boolla ibidda galeetti yoo barbaadde immoo. Anis kana fayyadamee dhaamsa tokko hin dhaama. Arrabsuun bu'aan qaba. Arrabsuun bu'aan qaba. Anis akkasiin arrabsamtu hin barbaadu. Dhuguma ni makan. Namni kamiyyuu.